If jiraachisuufi malee ummata biraa ajjeesuufi miti. If guddisuufi malee ummata biraa xiqqeessuufi miti. Namni nu xiqqeessu ifuma xiqqeessi malee waa haasidni hin abadan hin bakka hin ga'u. Namni haasida namni jedhamu, namni biralleen akka nun hassanne, nullee nuti hamtu hin deemnu, gaariif deemna. Xiqqaa guddaa, obboleeyyan keenya ka afaan keenyan dubbatuu fi kaanillee akka bakka ga'anii guddatanii waliin jiraannu barbaada. Gaa ummanni keenya kan amma dhaabbatee jiru kuni gaa waan waajiba nama hundaati. Kanaafan akkan je'e, waa hedduun dalage, silaa waan Oromoodhaaf tolu hedduun dalage. Walaloo takka keessatti akkan je'e: Oromiyaa biyya too, Oromoo yaa haadha too, si jettee lubbuun tantoo haa duutuu yaa biyya too. Oromiyaadha jennee kaane barii, yaa Oromoo sosso'ii, bilisummaadha ka'ii, bittiteetii ol je'ii, meexilaataa gad je'ii. Oromiyaadha jennee duunaa barii. Waan dheertuudha isiin kun, waan waan